Dubartii hijaaba uffattee deemtuun, dubartii nagayaatiin ati zinaa dalayde yoo jetteen, salaata Rabbiitiin yoo qishnaa goote, Qur'aana Rabbiitiin qishnaa yoo goote, hadiisa Rasuulaatiin sallallahu alaihi wasallam qishnaa yoo goote ni kafarta. Maali ragaa waan kanaa yaa Imaamuddiin? Na dhaggeeffadhu. Nawaaqida Islaamaa keessaa inni paartii ja'affaa irratti argamu waan Islaamummaa nama jalaa diigu keessaa man istahzaa bishay'in mimmaa jaa'a bihi rasuulu sallallahu alaihi wasallam jedhan. Nama waan ergamaan Rabbii ittiin dhufe keessaa takka kafarsiise takka qishnaa itti godhe kafaree jedhan. Wamaa aataakumur rasuulu fakhuzuuhu. Waan ergamaan Rabbii isinittiin dhufe furadhaa. Wamaa nahaakum anhu fantahu. Waa inni irraa isin dhorke irraa dhorkamaa. Wamaa yanxiqu anil hawaa in huwa illaa waxyu yuuhaa. Qur'aana kana zikraa kana sirra buusne maaliif? Litubayyina linnaasi namaa bayyansuudhaaf. Sirrii dhaggeeffadhaa. Guyyaa tokko sahaboonni tokko jihaada irraa osoo deemu jiranii ergamaa Rabbii fa'aa arrabsan sallallahu alaihi wasallam. Kana ummata garaa guddaa hoggaa nyaatan guddaa nyaatan hoggaa lola deema waa takka nafiin qaban jaanii qishnaa godhan. Gizee kana namni tokko dhufee ergamaa Rabbitti hime akkana siin ja'anii jennaan Jibriilleen san dura itti himee ture. Gizee kana jarri sun ergamaa Rabbii bira dhufanii waywaatuu eegalan. Yaa ergamaa Rabbii nuti saniif hin jenne ja'anii gizee rabshaa godhan. Rabbiin maal jeen? Qul yaa Muhammadoo ja'iin abillaahi Rabbii fi wa aayaatihi quraana isaatii fi wa rasuulihi ergamaa isaatiini kuntum saboo taatanii tastahzi'uun ka qashnaa gootan laa ta'tadiruu watuu hin waywaatinaa udhrii hin himatinaa qad kafartum ba'da iimaanikum dhugumatti isin kafartanii jirtan eega amanuu keessaniitii jee obboleeyyan kiyya ka islaamaa yaa dargaggeessa keenya yaa shamarree teenya yaa obboleessa kiyya ka jaalatamaa kabajamaa keessaafuu namni bakki inni itti if eeguu qabu waa'ee aqiidaa isaa Waa'ee zaata Rabbii fi sifa Rabbii. Zaata hoggaa jennu Rabbiin qaama qaba, harka qaba, ija qaba. Isaattu ifiin jee. Laal, ati isarra hin beektu. Qul atu'allimuuna Allaaha bidiinikum wallaahu ya'lamu maa fi samaawaati wal ard wallaahu bikulli shay'in aliim. Sa ati Rabbirra beektaa? Rabbiin hoggaa harkan qaba jee ka akka kiyyaa kanaa miti ni qaba jee itti aman. Achirraan sossoosin. Waa'ee zaataa fi sifa Rabbii keessatti an numirrahaa kamaa jaa'at min ghayri takyiifin walaa ta'xiilin walaa tashbiihin wa huwa xariiqul aslam ja'an. Waa'ee baabaa fi sifa Rabbii keessatti waan inni ifiin jee isaan jechuuni, waan inni irraa ifiin hin je'in jechuu dhabuuni, jijjiiruun maletti, fakkeessuun maletti, bakkaa oofuun maletti, wahuwa xariiqul aslam jedhan. Kun karaa irra nagayaati. Rabbiin harka ni qaba ni qabee. Ka akka kiyyaa kana jettee yaadin gaati. Laal laal laal. Ka akka kiyyaa kanaa hin adda eega jettee kufrii keessa galan jee yaa'oo shinqixiillaa. Ka akka kiyyaa kanaa kana fakkaata laal. Rabbiin kana fakkaata. Kanan fakkaatin irraa ni kufrii keessa seenan jee. Rabbiin ni qaba gizee jee ni qaba. Ka eenyu? Ka akka eenyu? Leeysa kamithlihi shay'un wa huwa samii'ul basiir. Rabbiin waa takka keessatti fakkaatu hin jiru. Ni qaba. Yadan yaliiqu bijalaalihi. Basaran yaliiqu bijalaalihi. Agartee? Ijas ka isaa maltu qaba. Ta akka teenyaa gootee hin yaadin ati. Saniif Hamzaan Sheek Jaabir obboleessa keenya jaalatamaa fi kabajamaan ka rifeensa luuccaa qabu sun muudii namarra qabata Hamzaan Sheek Jaabiri. Abu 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 baga baga qaraaree wallaahi baga qaraare obboleessa kiyya alfaatii reefu akkas naan jee abu bagan qaree naan jee maaliif jennaan silaa nurra wal fakkeessee jee egaa ammaan tan Amma hawaasa hedduutti waywaatu jira. Garam gorra, kamtu irraa dhugaadha. Gara gorruu dhabne nurra wal fakkeessan uu hin barbaannu bakka. Nuti akkam isinirra haa taanu jedhaan. Ta akkasiiti. Assalaamu alaikum Obboleeyyan warahmatullahi dubbadhaa mee wabarakatuh. irraa isinii kanna. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Maasha Allahu tabaraka rahman barakallahu fiikum jazakumullah khair. Ayyee waan bareedaa haasawaa turtanii haasawaa babbareedaa dabarsaa turtanii. Rabbiin sabata nu haa kennu. Ay arra bari zabana ammaa kanatti namni mokkorameen argine namni dur Imaamu Ahmad rahimahullahu rahmatan waasi'a yeroo isaatitti qur'aanni makhluuqa jedhi jecha jedhamu kanaaf kalloon itti intinaa dhahame. qabu jechuudhaaf kalloon itti dhahame gadi gara galfamee gorrahamaatiinis ture jechuudha. Sirri. Haarawaa miti jechuudha. Tanziih Allah jedhanii jarri Ashaa'iraa wal Maaturidiyyaan tanziih Rabbiin qulqulloomsuu jedhaniitu intina jedhan. Kun amma min jihati al-jahamiyyaa wa min jihati al-mu'tazilaa namni tokko mu'tazilaa taanaan alhamdulillah jahamiyyaa taanaan alhamdulillah jahamiyyaa taanaan al-jahamiyyatu ashaddu kufran min al-yahuudi wan nasaara imaam al-bukhaari rahimahullahu ta'ala Naam. fi kitaabi khalqi af'aal al-ibaad irratti lafa kaa'anii wakadhalika Ibnu Shaahin namni jedhamu kitaaba sharhu madhhabi ahli sunnaa irratti aljahamiyyatu laa rabba lahum jedhe. Rabbiin jahamiyyaa hin jiru adama jedhee lafa kaa'e jahamiyyaa taanaan irratti walii galamaadha dhumataadha. Garuu ahbaash yookaan ammoo al-ashaa'ira ummata ashaa'iraa jedhamu kana imaamni isaanii sheeyni isaanii imaam Abi Hasan al-Ash'arii fi kitaab al-Ibaanaa kitaaba Ibaanaa kana mormuu danda'an garuu sheekotiin ahbaash qabdu hundi isii walii galtee akka kitaabni Ibaanaa kun kitaaba Abi Hasan al-Ash'arii ta'e masakkartee lafa keessatti mormuun hin danda'amu. Tasuma mormuun hin danda'amu. Kitaaba kana keessatti yadullaahi leeysat qudratan yadun taliiqu yunaasibuhu jedhe harki rabbii qudraatti hin fassaramtu harka isaan maltu jedhe sheeka isaaniiti. Eessaa fudhan? Suufiyyaan eessaa fudhan? Eessaa fudhan jecha Abdallaa Hararii malee eessaa fudhan? Sheeyni isaanii Ash'ariyyaa jechuun mansuubatun ilaa Abi Hasan al-Ash'ari. Abi Hasan al-Ash'ariitti hirkata. Duuba Abi Hasan al-Ash'ariin eega harki Rabbiidhaa quduraa quwwaatti hin fassaramtu jedhee eessaa fuudhan? Kitaaba kana mormuu danda'an Maasha garuu Allah. sheekotiin isaanii gurguddoon intin fi bayaanu tabyiinu kadhibil muftari alaa Abi Hasan al-Ash'ari kitaaba jedhamu barreesse Ibnu Asaakir namni jedhamu osoo kitaaba ibaanaa kana qofa barreessee dhiise Abi Hasan al-Ash'ariidhaaf gaadha. Imaam al-Bayhaqiin Maasha Allah. al-i'tiqaadu lil Imaam al-Bayhaqi kitaaba jedhamu irra jira. Kitaabni kun kan Ali ibn Abi Ali ibn Ismaa'il Abi Hasan al-Ash'ari jedhe lafa kaa'e. As-Sinuusi kitaaba aqidaa al-aqidatu sharhu muqaddimatul aqidaa Imaam as-Sinuusi aalima isaanii guddaa kitaaba kana kan isaa ta'e lafa kaa'e. Quduraa jedhee namni fassaruudhaaf hin danda'amu, miila hin qabu, itti seenuun hin danda'amu jedhee lafa kaa'e. Hayya. Eessaa fiddan isin quduraa jecha jedhamu kan? Wallaahi Imaam Axxabari rahimahullahu ta'ala tafsiira keessatti quduraatti akka hin fassaramne seentanii ilaallachuu dandeessan. Tafsiiricha jalqaba irraa kaastanii haga dhumaatitti quduraatti hin fassaramu. Bal yadaahu mabsuuxataani gaafa jennu yadaahu mutannaa godhee dubbate. Mutannaa godhamee dubbatamee afaan Arabiffaa keessatti takkaa waa sadi itti fedhamee hin beekamu. Afur, shan, ja'a itti fedhamee hin beekamu. Nu galee quduraatti yoo fassarre quduraan rabbiidhaan lama jechuu ta'aa jira jechuudha. Quduraan rabbii lama qofa. Ayi quduraan lama Wallahi. qofaa miti mutannaadhaan jam'ii yookaan ammoo waan baay'eetu barbaadama yoo jette lugaa arabaa kana wallaahi yoo isaan lugaa arabaa keessaa mutannaan tokko ma'anaa jam'ii yoo kennee yoo nu garsiisan isaanii wajjin sufiyyaa taana. Takkaa dhagahamee hin beeku, takkaa argamee hin beeku. Mutannaan tokko dhufee ma'anaa jam'ii tasuma kennee hin beeku hin jiru jechuudha. Kadhibun buhtaanun adhiimun. Ashi hin tarkaanfan. Kutuba Ibnu Taymiyaa rahimahullahu ta'ala hin fidan. Nu gaxxamaa nu wajjin haasa'a kitaaba Ibnu Taymiyaa gaafa kaaftani. Hoggu takka haafis qoy mee obboleeyyan haasoo bareedaa ajaa'ibaa haasoo jira rabbi ilmi gubba gubbaan haa dabaluu fi koppiliingii godhaa taap taap godhaadha namni habaashii taatan kan mormii barbaaddan carraa isiniif kaninaa ol isin neeyna obboleeyyan islaamaa kafalmii barbaaddan ni haasooytanii mee koppiliingii godhaa mee 423 qofa irra jira taap taapis godhaa manni yoo taap taapii dhiisan nama darbani beeytanii obboleeyyan Godhaa godhaa baarakallaahu fiikum rabbi barakaa isin haa godhu wallaahi dhaggeeffadhaa sirritti waa inni jechaa jiru wanni inni amma jechaa jechaa jiru kuni waan qaldi qaldiin sehinaa waan aqiidaa tan ta'e yoo isirra duute badii feete balleessitullee ibidda keessatti abad hin taane haa achii gubattee jannata seentu beeka aqiidaa jechuun waan laafte isinitti hin fakkaatin obboleeyyan islaamaadha. Waan onnee tantee rabbi wajjin nagee wali si gootu waan inni obboleessi keenya haafiz haasa'u jiru. Koppiliin godhaa taap taap godhaa sheer godhaa sirri dhaggeeffadhaa faayidaa isinii qaba. Dogongoraan osoo waan dhaggeeffatin bakka meeqa dheeyxanii akka hin taane tahaa jirtan. Wallaahi rabbiin isin qabne dhaggeeffadhaa wanni kun waan sirritti isin fayyadu.